jirra jirtu kabajamtoota fi hordoftoota chaanala abdultuub dhugaadhaniin beeka chaanala kana dhiyootanarraa tureetiin jira hanga baatii takaa torbaan lama akkana viidiyoo hin dadhayine xiqqashoo wayiin namudachuu jira sanii fi haragaa bakkitti argamnu gaara akka baabiletitti ittiin beekama kan taraaraa umajaanii maquma isaatiitti taraaraadha arraasitti argamna qilleensinii fi haalli qilleensaatis hedduu takkana shaaxa anilleen jijjiirameetiin jira akkuma agartan areedaa fi xiqqashoo leenjii firratti ni agarra kanaafuu hanga viidiyoo xumuraatti akkan hojiraaltan abdii guddaa takka isinirraa qabna yoo chaanala kanarratti aree taate subscribe godhuun gaanfatiin hanga viidiyoo xumuraatis akka laaltu afeerraa kiyya kanaafuu afeerraatti hin diidin. Haragaa akkuma agartanitti akkuma reefus isin himetti gaara akka baabiletitti ittiin beekamaa keessa taa'u jirra xiqqashoo qilleensa jijjiirra jennee qilleensa jijjiirranna jennee ol baane gaarri guutuun illeen magariisa qofa ammaas yoo chaanala kanatti haree taatan uummata akka nama muraasa qofaan nu hafe sabskiraayib nuuf godhaa hedduu takka nuuf galatoomaa yaa oromootiyya sheer waliif godhaa nama muraasa takka qofaatu hafe nama muraasa saniin dhaqqabaa uummata akka nu nagaa eegsifamte yaallaa. Akkuma agartanitti saayiba yaasiin jaama narrallee guddaa ta'u saayibuma reedduu afaan somaaleetiin dubbata yoo isin afaan somaaleetiin leenbeeni afaan oromootiin dubbadu jennaani kanaafuu meeti isaa wajjiinis wal barnoota gaarii laala haasawa isin dheeresin akka isaanis hin dabbaramne akkasuma jecha lamaan akka haasawee haan isaa dhufu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ortodoftaa Abdultuub ortodoftaa saayiba isaa itti leeraa bakka kanatti YouTube irratti saayiba isaa dhuunfatti nagayaan isin jenna akkati isin himeeniin isaanii saayiba isaati jijjibeessu jirtan akka jijjibeessu jirtan sanatti jijjibeessaa ol haasaa gubbaa nagayaana dandeettii qobaa tirabbii kanneef tanaaf nutis cinaa dhaabbannee. Guddisuudhaaf ani abdiin isin biraan qaba isinis akkasatti yoo irratti bira taatan guddisa mucaa keenya kana saahiba keenya hedduutti waa hedduu nu gargaaraa jira maqaa keenya yoo jechaaf saniifoo bakka jirtanitti galatoomaa isin hin jira ana yaasin abdulqaadir dhalataa magaalaa baabileetti. Assalaamualeykum jajjabeessa gurbaa abdirahmaan ijoollee dira dhabuu akkatti duraanuu cina dhaabbattan beekan jajjabeessa akkasitti ol kaasaa isinitti naayin yaadaan qabu ani mucaa gurbaa keenya kana saayiba keenya ol kaasuudhaaf akka qoma takka olii fi qoma dhibbaa amma ga'u cina dhaabbanne jajjabeessa yeroo biyyee ol kaafna yeroo biyyee inshaallah. Inshaallah hoggaa amma tarenyaa saayiba keenyaa turkiidha egaa kuma reefu siinii meetti saayiba hayya lamaatu as jiraan isiniin jee saayiba lamaan tokko yaasiinii isaa wajjii akka wal bartan abdii guddaa takka. Kan narra xiqqaadha akkuma kan narra guddaa sanitti ani isaan jidduudha abdirahmaan uma jaame inni maqaa kiyyaa qaba garuu maqaa saaqoosaan abdirahmaan turkiidha turkii agoo roobaan narra bu'ee roobuuf deemallee maashaallaa hot akkam jirtan hordoftoota abdultuub arrawwanii as jirruuf qilleensa waabilee lallaaluudhaaf waan takka karaa dubbachuudhaaf mucaa keenya kana akka sabiskiraab gootanii bakka guddaan geessan abdii qabna sabiskiraab waan tuqaa abbaa bakka adii bakka diimtuu addeessaa isin hin jenna nuti ammas batti irraa dhaabbadha hordoftoota abdultuub akka fuuldura keessaniif akka fuuldura deemtan abdii guddaa qabna. Kun takka himannaa kuma dhibba kun miliyoonni takka nutti qaataa isin hin jaabbaa. Kana laalabbaa. If dura deemaa isin hin jaabbaa. Egaa saahiban kiyyaa wajjii walbartan jeetiin abdii qaba garuu silaa viidiyoo dheertota akka dalaguu barbaanne roobni nurra roobeetti distiraakti nu godhe aayimiin baqa kan jiru hin beeku roobaa nurra roobu jira kanaafuu rooba duraanii galla roobni baabbilee egaa. Gaara irratti eeggamalee nama godhaasi yoo qofte egaa ilkee teenyaa fi ilkee babireeddu teenye sana dhabuu hin dandeenyu kanaafuu viidiyootti aanutti ol agarra garuu warroottan chaanal keenya kana irratti aaree taatan sabskiraayib godhaa warra muraasa hafeessaniif sheer godhaa yaa oromootiyya na cinaa dhaabbadhaa kanaafuu viidiyoo taanitti ol agarrutti chaawu.